yonami keesan inni baatiin arrafaa irra dhalatu kainyaan malee dandayi yookaan inni fedhag inni wagoorra ufer guyya kudhanneen soo falaa yaakudanni inni qabatiin hin tuqin min shacri rifeensi isaa inni irra agartu wam tokkoillee hin tuqin walaa min adfaari walaa qeenci isaallee wam tokkoillee irraa hin tuqin shay'an waan tokkoillee hattaa yubaxi ag inni goorra utte nabigiin sala allaahu alayhi wasallam sulli akkana nama ginni mupaango isaa daratu sunnan muhammadi dhakachiitiifi ak suni nurra fedhan wanni muhimmaa ammoo kanuin irreerkaa yo mal kaan dhibiilleeni ag yo addandeette atin soomt ag rabbiin si dandeessi yoo dhadhabdeillee takkatti sagalleen soo taan soon sunnan muhammadi qayeluufi atin ot guyya takkachisun taate atua keessa soomtu yoo addandeetti sagallaan dura taan soomte yookaan torbi soomteillee salafirra gadargan akka nureefu himne waa mustahaba ka rabbiin si yaalaate ka rabbiin subhaanahu wataala amalaan rabbi si ulfisu wakadhalik agatan malee quraan kee kudhannaan kan dadaalte keessatti aga rabbii si sablisatin qatimtu yoo qatimuu dhadhabdeillee kaata nam goygoy yookaan nam ulfataate illee akta bartee ka rabbiin subhaanahu wataala agum kaanir dadaal qabaadhechu akka dur jirtu keessa beddelii ayyaamiin kan keessatti agatagasirra dadaalsirra fedhan.